Inni keenya Sheekh Mattaan seenanii jiran. Allahu Akbar. Shee Inshallah galatoomaa, gara bakkaatti nu deebi'aa, sagantaa hedduu jira waan ta'eef iqirtaa nutti isinin jecha. Gareen itti aantu inshallah gareen siiraa, gareen toohidaa, gareen tafsiiraa qophaa'a. Amma immoo kan itti aansinu siiraa. Allahu Akbar. Gareen siiraa daddafaa bakka tana nu dhiyaadha inshallah. Siiraa daddafaa inshallah. Gamanumatti warri siiraadhaa dafaatii asitti as nuuf ba'a. Sagantaan hedduutu jira. Sagantaan ammoo warri tawhiidaalleen itti qophaa'a. Warri tawhiidaatilleen itti qophaa'a gamasumaan jechuudha. Asitti as nu baha. Amma immoo warri siiraadhaa as baha. Fidi waraqaa sana. Warri kaan isaa duubaan qophaa'u. Warri siiraa hoggaa as baatan, warri tawhiidaa gama duubaatiin dhaabbadhaa, dafaati asitti as nu baha. Warri makiinaa qabu. Warri simannaadhaaf qophooytan gamas gannuusiqaadhaa jechuu jiran. Makiinaa simannaa makiinaatiif hammarree isatti nu koottaa jaan. Ala gabbahaadhaa Ibrootu asitti isin yaamu jira. Warri simannaa makiinaatiif jettan achitti gannuus kottaadha. Haya, kallattumaan gara siiraa dabarraa. Allahu Akbar. Oo, geessi maakii kana. Maakii kanatti geessi. Warri makiinaa simanna jettan. Ni dhaga'amaami. Warri makiinaa simachuudhaaf qophooytan Ibroo Doogoo wajjin inshallah makiinaa baabaa dhuftee hambarreessa geessee jirti. Warri simannaadhaaf qophooytan alaba. Allahu Akbar. Kallattumaan gara qophii siiraatti dabarra. Nurraa gabaabsaa inshallah, daddafaa. Daddafaa wal jala ol deema, yeroon qabnu waan ta'eef jecha inshallah hin harkifatina. Isinummaan tarree qabadhaa, tarree qabadhaa, daddafaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم. Qophiin teenya seenaa ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, yaa Rabbii yoodhaana. Irra nu tursiisi, nu dhiisiisi janna. Nabiyyi Rabbiiti bakkitti dhalate. Abdallahi maqaan abbaasaa yoo feete. Haatiin isaa Amina, Rabbiitu filate. Amata jaatti haati suute duru. Haha hoo isaatu if qabee fidiru. Gammachiisee namaa kan xiqqaa fi guddaa. Gammachiisee namaa kan xiqqaa fi guddaa. Amata 40 keenyaan umriin isaa. Filatee ergatee kunoo Rabbiin isaa. Tooyidaa bagidaa biyya isaa barsiisaa. Osoo faayiru daawwatii isaa. Qureeshii makkatee firra mormuuf isaa. Hunda keessa dabree ofaatu majinsa. Dawaa kee mul'isi dhoysuun gaa'ee gana. Ama 13 biyya Makkaa keessa. Qureeshiin jibbitee haala daawwaa isaa. Waa hedduu yaadanii Rabbiin baase isa. Rakkoo isaanii hunda obsumaan dabarsa. Achirraa deemeeti Madiinaa fudhate. Gosoota diin isaa kan Rabbiin dubbate. Galatoomaa, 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 jazaakallahu khayra. Maaliif jennaan obboleeyyan keessan hedduu jira waan ta'eef qalbii nutti hin cabinaa. Gaggabaabsuu waan qabnuuf jecha inshaallah. Amma gareen toohiidha daddafaa bakka tana nu dhiyaadha. Ahlu toohiid, Allahu akbar, daddafaa. Gareen kun duuba taa'aadhaati warri tawhiidaa dafaa gamana nu koota. Meeshaa kan nu sirreessi takka. Warri tawhiidaa kallattumaan gara isaanii. Warri tawhiidaa. Tawhiida kana boodaan warri tafsiiraa achuma bakka jirtanii naa qophaa'a. Bakkuma jirtan sanitti duuba kanaan naa qophaa'a. Akkuma jarri kun amma dafee saffisaan dhufe kanatti hayyee isaanii wajjin turtii gaarii qabaadha. Eessa jiran? Nawaali. Oh, kana biiftu. الرحيم الحمد لله الذي أعطى الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا وأعد النار لمن أسى ولو كان أشرف قريشيا ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكرين ربيتي إسما jiru mootiin akka isaati Muhammad nu ergee kan nu kadhachise kan ummata isaa hundarra guddise isatti haa rahmati rabbiiti haalli isaatii fi asaaba hundatti. Amma kana booda kan nuti dubbannu diin keenya barachuu haa murannu kan Rabbi haa dhufee Islaama hundatti. Wallaalu waan baaftu jabaatee barata. Takkumaa fi lamaan osoo barattanii. Anati beektu maala siif hima. Matuma keetiitu alaa ka'if goote. Wantiin beektee maala waan taatu. Dhiiraa fi dhalaadhaan. Warri tafsiiraa gama boodaa dhufanii haa. Warri tafsiiraa simannaa qophaa'an dhufanii jiran. Warri tafsiiraa akkasumatti biraa kottaa gabaadha sassabdaa warri tafsiiraa. Galatoomaa na ulfaadha. Wa xiqquma ya'a yeroo teessan ulamaa warra tafsiira haka kun. Warri tafsiiraatiif wa xiqquma naa jettaniiti sheekootii naa kennitan. Mucaa sheekha keenyaa Sheekh Abdul Hakim jalaa badeetii gamana qabaa fidaa jaa mucaa Sheekh Abdul Hakim. Kaanaa Doobbaa qubatee majlisa Daarul Ulum irraa barsiisu jiru. Warri tafsiiraatilleen nuuf gabaabsaadhaa jaan. Jarri kun ammoo warra tafsiira gaffixu jiru. Maaddaa tafsiiraa warra tafsiira gaffixaa jirudha. Suuraa fixuudhaaf suuraa jaha qofaatu isaanii hafe. Hayya isaanii hojii turtii gaarii qabaadha. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات وينذر ولدا به من ولا لآبائهم. وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله يا مرة دليل waan irratti galanii gammachuu irra rabbumaa si qabee guyyaa irraa jira. Osoo asin gahiin meeqaatti, osoo asin gahiin meeqaa deemee. Guyyaa irraa guyyaa gammachuu, guyyaa isaan rabbiidhaa kanneen sartifikeeta dhiirratti namni akka sheekh Wallahi yaa sheekha abbadaa male, wallahi yaa sheekha abbadaa saas male, gammachuun kutee qophiitti anaamirraa haa ta'u. Qalbiin teessan manatti hin galle, akka qalbiin teessan manatti hin galle. Alhamdulillah. Inshallah. Warri hajji dafa olii. Warri hajji dafa olii. Qur'aana bareedaa nu fassaranii kallattiin gara Sheekh Abdullatiif. Allahu Akbar. Gara abbaa keenya Sheekh Abdullatiif dabarra jidduudhaan. Allahu Akbar. Takbirtaan jettanii Allahu Akbar. Sheekh Abdullatiif Al-Haramaya. Allahu Akbar. Sheekha gama madarakii nu dhiyeessaa jechaa, inshallah abbaan keenya Sheekh Abdullatiif gama madarakii dhufaa jira. Kennaan yookaan gammachuun addaa Sheekh Jamaal Ali innaa Ustaaz Anas Muhammad innaa akkasuma Ustaaz Ibsaa Hassan dhufaa jiran. Allahu Akbar. Sheeyni keenya madarakii dhufanii jiran, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Barattoota keenya, haawwan keenya, shamarran keenya, ka xiqqaadhaa ka guddaa, baga yeroo tana amata naannoynee waliin geenye. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين. Amata guutuu barattaniit bu'aa barnoota sanii waraqaa shaadaadhaa, waraqaa ragaa fudhattanii, inshaa Allah barnoota kaan itti fufna jettanii har'aan tana walgayii tana kunoo walgayii seenaadha, walgayii bareedduu akkanaa tana keessatti waliin argamnee jirra. Baga Rabbiin asiin nu ga'e. الحمد لله رب العالمين. Barattoota keenya, sheeyni keenya hoggaaniif waraqaa ragaadhaa tana isinii kennu, akka gaarii akka jajjabaattanii barnoota keessan daran daran itti fuftanii nama faayidaa qabu akka nuu taatanii jechuudhaaf, isin jajjabeessuudhaaf markazni Daarul Culuum isiniif kenne jechuun. Tanaaf hoggaa ilmii qara'uurraa ilmii ifii qaraatan masaalaa ifitti gad ifitti as dabarsitan sanirraayi boqottan malee tatanarra jabduudha. Warra ilmii bilchoo malee ilmii gafgaf jettun feene fuulduree ummata saniitti dhiyaatan sani daawaa godhuudhaa deemtan, ilmii bilchoodha bilcheessitanii namaa raabsuudhaa deemtanii saniif warra ilmii bilchoo akkasuman raabsu san Rabbiin isin haa godhu, isin haa gargaaru. Akkuma ba'aa barnootaa fudhattanii sabbartanii diin kana ni nassarra jettanii lafaa kaatanii as geessanitti, akkasumatti hogguu ummata keenya keessatti deebitaniis ummata sabrii qabu, ummata waan bareedduu namaa raabsu, ummata tokkummaa diin namaa raabsu, tokkummaa islaaminaadhaa ka namaa raabsu. Nuti hoggaa tokkummaa jennu tokkummaa amantii islaamaa irratti hundaa'u, kan islaaminaan tokko nu goote, kan Rabbiin Qur'aana keessatti "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا" kan Rabbiin ju'u san. Tokkummaan biitti teenya barbaadduus tokkummaa akkasiiti, tokkummaa islaaminaa irra tokko ta'an, tokkummaa karaa nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام nuu dhaame, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء" يقل في الراشدين جمله "وسنة أحد الخلفاء الراشدين" akkanaami. Waan khaliifawwan irratti jiraachisu qabna, karaa kanarra deemuu qabna. Amantiin islaamaa miizaana qabdii, miizaana kana qabachuudha qabna. "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين". Amantiin ifa qabdi, miizaana qabdi, akkatti deemaniitu jira. Bakkayyuu kana kittibaatiin teenya itti fufaanaa jiraadhaan isiniin jaa. Warra Ramadaan illee eegee wajjin soomanee bira dabree akkasumatti hiyyumaa fi wallaalaa fi waldhaba dhabamsiisu, warra Rabbiin irraa dhabamsiise Rabbiin nu haa godhu. An dhaamsi kiyya wanni niin jiru tarraa booddeedha. Bakka jirtanitti hiyyumaas Rabbi dhabama haa godhu ja'aatii du'aayii godha. Wallaalaas Rabbiin nurraa haa dhabamsiisu, Rabbiin nu haa godhu. Biyyallee Rabbiin nagee nu haa godhu, Rabbiin nu haa milkeessu. Ummata keenya tokkummaa nuu jabeessa. Tokko oomani namni faayidaa ta'a. Rirmeen tokko taateeti, rirmi tokko ta'ee fooqii ijaarate. Sanuu hancufaan ijaarate fooqii isaa. Hancufaan fooqii ijaare. Namni tokko ta'e fooqii meeqa ijaaruu dandeenya? Akkasitti haa guddannu, warra guddatu nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. شيخنا بابا كين قالتهم يچا غرا جمع أحكام الحج تبر إن شاء الله. دقيقة meeqaan kannaaf? Lama moo sadi? Daqiiqaa 3 bichaadha. Isin sadii lamatti isin irraa deebise. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deebii hajji jechuun lughatan alqasdu. Hajji jechuun akka shari'aatiin duratti waa hamiluudha. Wasxilaahan ammoo akka shari'aatti qasdul kaabati linnusuki alaatti bayaanuhu, mana Rabbii sana miluudha, dalagaa ibsisiidha dhufaa jiru tanaan. Deebii 7. Tokkoffaan Islaama ta'uudha. Lammaffaan ballaquudha. Sadaffaan aqlii qabaachuudha. Afraffaan bilisa ta'uudha. Shanaffaan sinqii fi yaabbii harkachuudha. Ja'affaan saamicharraa karaan nagaya ta'uudha. Torbaffaan deemsisi mijaa'uudha. Deebii 4. Tokkoffaan niyyaadhaan hidhachuudha. Lammaffaan Arafa dhaabbachuudha. Sadaffaan beeytiin xawaafuudha. Afraffaan gaara Safaa fi Marwaa jidduu suqsuquudha. Hubadhu, namni goolee hajjii kana keessaa tokkollee yoo lakkise, hajjiin isaa fayyaa irraa hin taatu. Wareega qaluunis irraa hin guuttu hamma isa lakkise saniin dhufutti. Deebii 7. Tokkoffaan miiqaata irraa hidhachuudha. Lammaffaan jidduu halkanii fi guyyaa wali qabuudha. Arafa dhaabbachuu keessatti. Sadaffaan Musdalifa buluudha. Afraffaan halkanawwan ayyaamu tashriiq Mina buluudha. Shanaffaan eega irraa raawwatanii umraa fidhachuudha. Lammaffaan tamattu'a. Tamattu'a jechuun baatii hajjii keessa umraa fidhatanii eega irraa raawwatanii hajjii fidhachuudha. Sadaffaan qiraana. Qiraana jechuun hajjii fi umraas wali qindeessanii hidhachuudha. Hoggaa kana dalaguma hajjii dalaguudhaan umraan isaaf argamti jechuudha. Deebii 3. Tokkoffaan Shawwaali, lammaffaan Zulqaadaadha, sadaffaan kurneessaa Zulijjaati. Amma. Qofaa mataa keessatti yeroo barbaadde hidhachuu Allahu Akbar. Amma immoo amma immoo eebbisaaf deemna. Allahu Akbar! Amma immoo qophii bareedduu takka meeshaa tan namni bachiisan kottaa fudhadhaa jaan. Huccuu tana. Hey, kista kana dhageessaniimi? Ni dhaga'ama. Baabaan sheekha keenyaa Abbaan abbaa keenyaa Sheekh Usmaan keenyaaf abbaa keenyaaf waraqaa isaanii waraqaa shahaadaadhaa ta itti isaan irraa baratan waraqaa sanadaatii fi waraqaa shahaadaa isaaniif kennuudhaa deemanii mee takbiirta Allah subhanallah Allahu Akbar waraqaa shahaadaatii fi waraqaa sanadaa Abbaa keenya harka abbaa isaanii Sheekh Ahmad Watar irraa fudhatan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Abbaa keenya Sheekh Usmaan Dirriidha. Abbaa isaanii Sheekh Ahmad Watar irraa waraqaa sanadaatii fi waraqaa shahaadaa fudhachaa jiranii mee takbirtaa raajaa Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mee takbirtaa raajaa! Ni dhaga'amaami. Amma kallattu Sheekha keenya abbaa keenya Sheekha Ahmad Watar irraa sheeyni keenya jaalatamaa fi qaaliin sanada isaanii fudhatuudhaaf qophaa'anii jirani. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheeyni keenya Sheekha Ahmad Watar irraa waraqaa sanadaa fudhachaa jira. Allahu Akbar! Amma sheeyni kan fudhachaadhaa jiru barnoota isaa kan yeroo dheeraa sheekha keenya Sheekh Ahmad Watar irratti barachaa turan waraqaa sanadaatii fi waraqaa shahaadaadhaa isaanirraa fudhachuudhaaf jiranii Mee gista akka gamanatti gamana warri kaameraa harkaa qabdanilleen abbaa isaanii kan yeroo dheeraadhaa yeroo dargaggummaa isaan bira barachaa turan amma immoo waraqaa shahaadaadhaatii fi waraqaa sanada isaanii kan itti galfatan abbaa isaaniitii fi ilma isaaniirraa fudhachaa jiranii Allahu Akbar! Waraqaa sanadaa fudhachaa jiran shan Allahu Akbar! Akkasumas Waraqaan sanadaa Sheekh Ahmad Watar irraa Sheekh keenya Sheekh Usmaan fudhatanii jiran Allahu Akbar. Sheekha keenya Sheekh Ahmad Watar galatoomaa umrii nu dheeradha. Bakka teessan nuuf qabadhaa jennaan Allahu Akbar. Amma immoo Sheekh Aadam Baallaa irraa sheeka keenya fudhachuudhaaf sanadaa fi akkasuma waraqaa ragaa abbaan keenya Sheekh Usmaan abbaa isaanii Sheekh Aadam Baallaa irraa takbiir. Allahu Akbar. Hiriyaa sheeka keenya Sheekh. Allahu Akbar. Sheeyni keenya fudhachaa jiran inshallah akkuma isin laaltanii gartan kunoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheeyni keenya fudhachaa jiran kunoo. Allahu Akbar. Waraqaa sanadaatii fi akkasuma saartifikeet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waa irratti dha. Sheekha keenya inshallah. Sheekh Muhammad Tawfiq Laangeessanii jiran. Allahu Akbar. Siyaasa biraa Nahwi. Awa Nahwi. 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 Amma immoo kallattumaan saartifikeetni sagantaa itti aanu inshallah. Sheekh Sheekni keenya kan irraa fudhatu. Nahwi abbaa fanniilee garaagaraa barnoota nahwiidhaa Sheekh Ahmad Hamdaa bira barachaa kan turan waraqaa fi waraqaa Sheekh Ahmad Hamdaa irraa barnoota isaanii kan yeroo dheeraa isaanii barataa turan waraqaa shahaadaa harka isaanii irraa fudhatan. Allahu Akbar. Sarfii fi nahwi. Allahu Akbar. Maasha Allah. Bakka deebisa. Asirraa nu bu'a bisa. Bisa asirraa nu bu'a. Bisa. Sheekni keenya eegaa sanadaa fi waraqaa hunda fudhatanii booddee erga sheekni keenya waraqaa fi taa'anii taa'anii warri asirraa kunis gad bu'a. Sheekni keenya erga sanadaa fi barnoota waan barate hunda, barnoota waan sheekota irraa barate hunda sanadaa wajjin erga qeebalee fudhate booda inni immoo gama ilmaan isaa dabarsuudhaaf deema. Gama ilmaan isaa kan barsiisee qubsiisee barsiisaa jiru gama isaanii dabarsuudhaan waan deemuuf jecha bakka kana naa bana. Isaantu amma warri Sheekh Usmaan barsiisee isaan illee barsiisaa jirantu sartifikeeta fudhataa bakka kana naa bana, asirraa naa bu'a, bisa dhiifama naa godhaatan. Eenyuyyaa? Maqaan haa maqaa eenyuyyaa? Amma immoo eebbifamaa fi barsiisaa majliisa Daarul Uluum irraa baratee majliisa dhaabee kan barsiisaa jiru Asheekh Ahmed Siraaj. Ahmed Siraaj Said. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Sheekotii teenya, ulamaa gurguddaa, abbootii keenya bakka kana jira. Warroonni sheekotii teenya asiin daftanii osoo nama tokko tokko narmarraa nama yaamnee tursiisuun ta'in, yogguu maqaa bakkattii kana yaamnu daftanii osoo bakka kana dhuftanii bareeda. Armaan tarraa waan hoottaa Sheek Bakirii, Sheek Riyaa, Sheek Kiraam, namni ni maqaa yaamne daftanii bakka kana dhuftan. Sheek Ahmad Siraaj, dafaa dafaa gaa, Sheek Bakirii. Isheen walitti haa qabaman. Namni maqaa yaamne kun daftanii bakka kana nu dhuftan. Sheek Ikraam Taffe, arman jirreessaa Sheek Abdumaalik ni beekaa. Haa dhufani, haa dhufani, ati ta'e haa dhufani. Sheek Muktaar, Sheek Abdumaalik Ahmad, Sheekh Baaraddiin warra Booranaa keessa kan Sheekh Abdul Jawaab, warra Boorana qubsiifnee jirru. Fidi, fidi amma. Sheekh Mustafaa, Sheekh Bakrii, Sheekh Muktaar, Sheekh Khadiir Muktaar, Sheekh Nuraddiin, warra majliisa qaraa isaa jiru hamma maqaa yaamnu kun, Sheekh Abdumalik, gamana kana nu as dhuftan gamana. Sheekh Abdulmalik kai. Sheekh Abdurrahman. Sheekh Abdulhakiim warra aanaa Doobbaa ka qubsiif. Warra qubsiisuudhaaf amma karoora qabannee qabxii keessa galee jiru jira Sheekh Kadiir warra ammaa nu qara armatti matniis qaraa'isaa jiru ka qubsiisuu yaanuu jechu Sheekh Kadiir Jibriil qaanimamaa jechu akkuma kana Sheekh Asladdiin Dhiira bichaa barsiisaa hin jirru majliisni keenya dubartiidhaas hedduu qabna Sheekh Fariyaadhaa fi akka namuma lama irraa yaamnu irraa hanga Muwaxxa Ibnu Maalik ta'e Sheekh Fariyaadhaa fi Sheekh Faaximaa bakka kana dhaabbattan. Sheekh Seeyfuu. Akkuma kana Sheikh Hassan 3 kiiloo, Sheikh Jamaal Yoonis Qaanimama, akkuma kana Sheikh Abdu Zaahir, akkuma kana gartee Sheikh Abdii Hamzaa, akkuma kana gartee Sheikh Abdurrahmaan Adaada, akkuma kana Sheikh Daawit Jimma kan qubsiifne Sheikh keenya Sheikh Ammoo Watarii waliin, akkuma kana Sheikh Nama majliisa amma qubsiisuu deemnu Sheekh Muktaar abbaa fandii hundaa isaanii Sheekh Baahir Tamaam akkuma kana qaanimamaa akkuma kana qaanimamaa Sheekh Abaadir akkuma kana qaanimamaa ammaas warra qubsiisuu yaanu Sheekh Khaliifaa akkuma kana gartee Sheekh Seeyfuu akka kana ammaas Nama dagatuun hin taane warra Boorana qubsiifnee jirru shamarran irraa takka ishee Saafoodha qabina argate. Warra Booranaa gartee jiru takka yaa Mandasii ishee yaa Mandasii Allahu Akbar. Akkuma kana gartee warra Booranaa amantaa nama qabsiisaa gartee jiran takka Ma'arifaa warra sunana fixee jiru kuni takka ishee Feyruuzaa akkuma kana gartee ishee Fariyaa warra achi amantaa nama qabsiisaa jiran akkuma kana ishee Iftuu akkuma kana Hamdiyaa akkuma kana Ayyaantuu akka kana ishee Abdul Jawaad Ammaasiis ishee Abdul Jawaad kan Boorana gartee jiru akkuma kana nama lama ga'a ganaan ishee Fariyaadhaa fi Faatimaan gamana naa jirani Sheekh Abdul Jawaad jechuun Sheekh Abdul Jawaad warra Booranaa san keessa kaan. Amma asumaan sheekootii teenyaa du'aa itti nuu godhaasi akkanuma sheekootii irra jira akkanatti harkaa. Tarree galaa. Ani warri maqaa yaamne malee. Sheekh Fariyaadhaa fi Sheekh Faatimaadha achi kan. Sheekoti warra Ijaaramaa. Mee Sheekh. Garagalaa haa fuula hodhammaatanii fuula gaggaragalaasi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekni keenya sheekh waan irratti ja'an isaanii gartee beekaa. Namni asirra baay'atee sheekh namni wanti sun sodaachisaa gabboon. Waraqaa dafa kannaaf. Gabboon wanti Maqaa warraa yaame kannaaf dafa. fudhataa gabbummaa. Dafa dafa harkaan. Sheekh Gattaa selfie dura. Gattaa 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 akkana salfiin irraa duraa tun akkana ta'a. Mee maashaa Allah raajaa. Maashaa Allah raajaa. Ilmi isaan ilmii barakaa Rabbi haa godhuuf. Ilmi isaan ilmii barakaa Rabbi haa godhuuf. Ilmi isaan ilmii barakaa Rabbi haa godhuuf. Harkan ga'in fidaaf harka kana. Ee amma Fida fida. Kanaaf kaadhu. Ee isin mara keessan ulamaa Rabbi isin haa taasisu. Ulamaa Rabbi isin haa taasisu. Ee kunoo sheekootiin warra majliisa barsiisaa jiru kaan qaanimamaadha, warra waraqaan keessan dogongora gartee tahame ee asuma jiraasaniis fudhachuu ni dandeeysan. Haa amma ni ge'a gabbuu amma. Hay amma akkanumaan nuu gabbuu amma kallattumaan gara gartee abbaa madaragii deebifnaa gara sheekottii teenya, ulamaa keenya, abbootii keenya. Dafaatii gabbu'aatii sheekota keenya, abboota keenyaatu jira. Agartee kallattumaaniin gisee jarri kun gabbu'anii gara saahiba keenya, saahiba Adamtuu, gara Shee Adam haa gabbu'anii, haa gabbaa gista ka madarakii kana nuu qullisaa, madarakii kana nuu qullisaadha. Asirraa warri dhaabbachuu jirtan kun illeen, warri asirra jirtan kun nuu gabbu'aa gista. Saahiba sheeka keenya Sheekh Adam Tulaa kan ta'e Sheekh Adam Baallaatiin affeeruu deemaa gista asirra. Shariika Shee Adam Tuulaadhaa ka ta'e Shee Adam Baallaatiin affeeruu deemaa gista kaasirraa naa gabbu'aa. Sheekh Seifu gista gabbu'aa. Sheekha gaafadhu lola ilaa. Kursii as kaafi sheekha. Kursii sheekh, kursii sana as Shee Adamiif as fidaa. Achumatti itti onna godha achumatti. Kursii as finnaafi. As kaayaa fi Shee. Haya gattaadha. Amma kallattumaan shariika sheekha keenya Sheekh Aadam kan tahan abbaa keenya Sheekh Aadam Baallaatiin affeeruu deema. Hayyee Sheekh Maaruf. Sheekoti tana asiitu affeera kasi. Tartiiba goona. Suuta isinis suuta naatu kan naman dhiyeessuu. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni dhageessanii? Ni dhageessanii? Mee namni dhageessu harka mirgaa ol qabdee, harka mirgaa. Ni dhaga'ama? Warri gamanaa ni dhaga'ama? Mee takbiirtaa, takbiirtaa dirree xayyaaraa fakkaattu hin jenne, itti deebisi. Takbiir! Gammaddanii, gammaddaniimi? Mee takbiirtaa gammachuu. dhaabbatu kun gattaa'e kanumatti gizee takka eega gammadde gammadee jettee gattaa'e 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 warri gammaddan gattaa'e dafi gattaa'uudhaan isin beeyna gizee takka gattaa'uudhaan isin beeyna gattaa'isee aboo isin warri gamanaa kun hin gammanne gattaa'e gaa gizee takka akkanuma ijilis Ijilisa daar maali maqaan Daarul Uluum jirraa bar walla geenyaami kallattumaan hin gama sheekkan teenyaa isin dabarsaa katee isin ka'in ka dhaabbattu hin deemin bakkuma jirtu sagantaa liifii hordofi ni taatiimi gamanumaan gara sheekh keenya Sheekh Aadam Baallaa abbaa fiqhii namni hundinuu ni beektanii gara isaatti isin dabarsa. Mee takbiirtaadhaan sheekha naa simadhaa. Itti deebisi. Takbiir! Har'a guyyaan guyyaa gammachuu fi guyyaa balachuuti. Sheekh keenya jira kan dubbanne akkasuma cal jettanii dhaggeeffattan bakka tana taa'ee liifii isinii dabarsaa haas jirtanii fi haalaala jirtanis dheebuu baatanii galtan bakka tanarra nam tokkolleen ittiin haftu dheebuun ilmiidhaarra. Allahu Akbar! Amma oduu tokko tokkoon Sheekh Adam Baalla. Maasha Allah, Maasha Allah. Gara sheekeenyaa isin dabarseetin jira turtii gaarii sheekhan wajjin. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhiiraa dhalaadhaan, xiqqaa guddaadhaan, gurbaa fi jaarsaan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ijtimaa akka har'aa kana waa takkaan agarree amma dura. Ijtimaa khayrii Rabbi isin haa godhu. Ka isa wali qaban kana Leesho Usmaan kan isaa wali qaban kana Rabbi umrii haa dheereysu. Fayyaas Rabbi haa kennuuf. Owlaada gartee immoo diiniis Rabbi haa kennuuf. Isumaan jammaree isinuma kanallee cufa Rabbi haa milkeessu. Aamin. Hamtuu isinirra haa qabu. Khayraata walitti isinii haa qabu. Hidaa Rabbi isiniif haa kennu. Rabbi isiniif haa kennu. Haadha manaatiif haadha abbaa manaallee Rabbi waliin umrii haa dheeressu. Ilmaan dhabdellee Rabbi ilmaan haa kennuuf. Ta ilmaan harkattees ilmaan diin Rabbi haa godhuuf. Khayraata gartee tana ammoo umrii isin haa dheeressu. Gammachuu malee gartee ammoo rifachuu isinirra haa qabu. Bal'oo malee Rabbi rakkoo isinirra haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wanni isin dhaammadhu بعد شهادتين jabaan salaata itti aana salaata gartee immoo warri hin qabnees lafaa fuudhu kaanis gartee kan qabu Rabbi irratti haa jabeessu, salaata Rabbi irratti haa jabeessu. Dhaabbata dadhabdan teessumatti salaata teessuma dadhabdanii akkas Rabbitti isinaaf milkeessu, akkas Rabbi isinaa dandeessu. Nasrii din Rabbi ol nu haa qabu. Bakka jirtu bakka nasrii din Rabbi ol nu haa qabu. Ulamaa keenya kan walitti qabamu kanallee umrii barakaa Rabbi haa kennuuf. Fayyaas Rabbi haa kennuuf. Owlaada diinillee Rabbi haa kennuuf. Owlaada diin Rabbi haa kennuuf. Kadhabe Rabbi haa kennuuf. Ka qabuus barakaa keessa haa kaa'uuf. Diin Rabbi haa bal'su. Alaa sunnati bihaqi subhaana rabbika. Aadamillee Rabbi raamata haa godhuufi. Sheetti hajiruuf amma akkana kadhannee ka kukutees akka shaadamtuudha. Shariika kiyya. Shariika keessanii. Shariika kiyya wajji dhalootallee wajjin barnootas wajji barannee jannatul firdoosi Rabbi haa kennuuf. Jannatul firdoosi Rabbi haa kennuuf. Ilmaan isaallee ka isa diinitti isa dhaalu Rabbi haa godhu. Aboo namuma armaa dhufe cufaa Rabbi haa milkeessu. Heewasa Rabbi isinirraa haa qabu. Nasiitiin ol nu haa qabu. Hidaasaa Rabbi nu haa kennu. Haa asmarattiin dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. دعاء شيخ خينيا شيخ آدم بالله آمين جتني آمين جتني تا شيخ خينيا شيخ أحمد وتري دوبان دفو تانا جلا آمين. قال لك لكم سيتي. Awoo akkasi bar jalaa bar warra mi'aa beeku galli qimsaa beekan. Kun qabee waliin eegee afaan keessa harka. Akkasi jalaa galli qimsaa oofta inshaalla. Mee takbiiraadhaan sheekha bootan naa deebisi. Takbiir! Atummaan bakka itti qabaannan har'a guyyaan quuftee galta. Nimoorii yoo ta biraa fidatte malee ni guutamtii olii fi taate malee. Gamanumaan sheekha keenya Sheekha Ahmad Watar gama sagantaadhaa isin afeerra, kan afaan kaane, kan dubbanne, kan shahomsine cal jettanii akka dhaggeeffattanin kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Mee takbiirtaa Sheekha Ahmad Watar fakkaattu. Mee takbiirtaa Buhaarii zamanaa. Takbiir! Sheekh Ahmad Watar ni jaalattaami? Mee harka ol qabi. Pop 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 pop. Hamiila ol qabee jira akka harka bira dabre. Gara sheekatiin isin dabarsaa فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. يا جماعة المسلمين، ربين akkuma walitti isin qabe kanatti iddaan isin hin baasin, khayrii Rabbii walitti isiniif haa qabu. Akkuma Rabbiin "واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا" juutti addaan hin babayinaa, Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Tokko Rabbiin isin haa godhu. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isin irraa haa qabu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi haa godhu. يا ربي، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا ودود، kadhannaa nuu qeebali. Rabbi nuuf haa qeebalu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. يا ربي الله، يا حي يا قيوم، wanniin isinitti dhaamu, addumaan hin babahinaa, addaan hin babahinaa, tokko tahaa. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Wali qabamaa, tokko tahaa. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، تكبير. أبو أمين جتني gammaddanii gammaddaniini baga gammaddan. Yoom kana qofa arra dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Waraabeyse kanuma boodati ka duubarraa ka durarra guddaadha jedhanii ulamaa'ii Harargee Bahaa qofa osoo hin taane, Sheekh Usmaan Durrii zabana dheeraan Harargee Lixaa keessa kophee fixe jechuudhan sheekha keenya Sheekh Ahmad Abroo abbaa fannii hundaa Harargee Lixarraa dhufee as keessa jira. Kareefu sartifikeeta sheekaf kenne ijaan gartaniimi. Irra deebitanii Sheekh Ahmad Abroo arguu ni feetanii? Mee warri Sheekh Ahmad Abroo arguu feeneettan duraan waan beeytan ka arruma baruu yaatanii sheekha. Takbiir! Takbiir! Warri dirree xayyaaratii fi naannawa isaanii arra laal diriirfadhaa, qaceelloo dhukkeettaniin tattaa'inaa, lafa ga'e akka du'aayin tun asii takka hin baanetti. Sheekh Ahmad Abroo dhufee jira, kunooyi gama isaatiin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أمة إسلاما، asirraa jammarree sheeka keenya kana sheeka barakaa Rabbi nu haa godhu. Sheekatee sheekicha keenya kana sheeka barakaa Rabbi nu haa godhu. Warra isarraa barate kanallee ilmi isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Warra isarraa baratellee ilmi isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Sanyii isaa keessa amantii Rabbi haa oomu. Diina Islaam kana Rabbi nu haa dhaabu. Rabbi nu haa dhaabu. Diin kana Rabbi nu haa dhaabu. Diin kana Rabbi nu haa dhaabu. Sheekarraa jammarree ganduma kana hundaa'u Rabbi amantii haa naqu. Ganda kana bara ulamaa Rabbi haa godhu. Diin Rabbi haa barsiisu. Quraana fi hadiisa Rabbi haa barsiisu. Akkasumatti gartee rizqii bal'oo Rabbi haa kennuuf. Toofiiqa Rabbi haa kennuuf. Walii ta'ee Rabbi haa kennuuf. Wal jaala Rabbi haa kennuuf. Mahabbaa fi Rabbi haa kennuuf. Wal ta'ee Rabbi haa kennuuf. Walitti bu'uudhaafi wal jabeessuu Rabbi haa kennuuf. Wal jaaru Rabbi haa kennuuf. Wal diiguudhaafi wal jala Rabbi haa kennuuf. Olaantummaadhaafi obbolummaa Rabbi isin haa kennu. Ganda riskiin hin barame, kadiin hin barame. Kagartee duba diin kanarraa barakaa argatee biyyatti bal'ate Rabbi isin haa godhu. Asirraa bal'oon deemtee biyya wal haa geessu. Rabbi biyyaa wal haa ga'u. Sheekha keessanillee umrii Rabbi haa dheeressu. Sheekha biyya fayyadu ka fiigdee isaa deemtee as qofaati. Addunyaa argeessu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. وصلى الله على النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك. Allahu Akbar! Takbiir! Sheeyamata birootiin wal bartanii du'aa isaa amin jettaniimi isinii taate itti gad lulluuqaagaa. Lulluuqtaniimi mee ulamaa'ii teenya Rabbi umrii nuu haa dheereysu. Amin itti naa jiime. Laal. Kitifoo ilmiidhan nu nyaachisu jiran. Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Amata tokko tokko ulamaa'ii teenya tanaa irraan darbinu mee 10 isiniin hin je'u. Mee ni darbina namni jettu. Gad deebisi maleeykan katabde dubbii tana. Haa katabdu! Haa katabdu! Kutte ulamaa'iin bakka umrii dheerattee jirti. Allahu Akbar! Takbiir! Kana qofaa miti, teessoon har'aa waan Rabbiin beeku qofaan cal jettee taa'u jirti. Teessoo tana keessa namni jiru Sheekh Muusaa Su'aalatii jiraa ni jaalattaa? Sheekh Amiin Ibrooti jiraa ni jaalattaa? Sheekh Jamaal Siiraa faa jiraa ni jaalattaa? Sheekh Aliyyii Fallaanaa faa jiraa ni jaalattaa? Sheekh Abdulatiif Mattaan faa jiraa ni jaalattaa? Maalin ji'ee si hima, teessoon akkanatti walaq jettee taa'u jirti. Mee takbiirtaa! Madaraka kanatti ol tufi mee boo. Saboo sho ulamaa'umaa isin tufaa olaa arragaa. Biifuun dadhabinaa laala, anaa isin tufsa abbaan wadaa ja'ana. Akkam jettan? Ni taatiimi? Sheekh Muusaa si afeeru. Mee Sheekh Muusaa na afeeri namni jettu. Sheekh Muusaa wada madarak ummanni gar malee si jaalatan. Akka malee. Mee takbiirtaa Sheekh Muusaa! Maaf akka jaalatan boo Sheekh Muusaa kan. Takbiir! Takbiir! Arra afran qalloo walakkuma dhuftee ugaayii haasoytuu arraa beeka. Maayikillee akka durissi harkatti hin qaqqabu ani. Akkam jettan? Itti qopheeffadhaa, itti gadhawadhaa, ni yaadattaniimi? Akkana dubbiini gara Sheekh Muusaa isin dabarseetiin jira. Maal jetta? Uffadha. Uffadha miidiyaadha walitti hidhaadha. Marhaban, salaamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gandi keessan wayi ganda ijoolleeti. Ganda ijoollee goohumaani beekan gaahi. Maqaanis gaafuma akkanaan namaa baha. Ganda ijoollee maqaan baafatinaa, waan asirraa dubbatan du'aa'ii aammiin ja'a. Da'awaa ammoo gurraan fudhadhaa, qalbiirra katabadhaan ja'a. Isiniif taatii? Hin dubbattanii? Gurran hooqattanii? Wahi ganda ijoolleeti? Ganda nama guddaati? Yookiin maqaan nama baha? Nuti warra maqaa baasu ganda ijoollee isiniin janna, yookiin maqaan har'a ba'e wayii hafa. Maqaaf itti hin baasinaa. Wanni asirraa dubbatan diini. Dhageessani? Meegaa wal dandayaagaa, maqaa akka isinitti hin baafne tahaan ja'a. Mee gadiis taa'a, maashaa Allah, isin bira gadaa teessu akkaan je. Sharxiin. Waatutu seene. Takbiir! Walla geenyaami! Mee gamana kara madarakaa fuula as garagali. As deebi makiinaa dhuftetti dhiise makiinumaan dhufe waan biraatii miti. Makiina dhufee gattaayi. Gattaayi makiina dhufe tashee Muusaa si jalaan dabrin. Walla geenyaami! Walla geenya! Mee namni walla geenyu takbiir ta'a! Bakka jirtu gattaayi, dafi, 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 dafi! Ofirra gattaayi, gatteeysanii! Gatteeysanii! Calliftanii! Makiinaadha wanni dhufe, waan biraatii miti. Gattaa bakkuma jirtanii. Afaan hin callisaa! Afaan hin callisaa, makiinaa malee wanni biraa hin jirtu. Hanga gattaa'anii laa hanga makiinaan seentu sheekatti isin deebisinaa dafanii akkam goona ree? Walla geeysaniimi! Maal jettan? Walla geenya! Mee takbiirtaa bakka takkaa walla geenya. Itti deebisi! Itti deebisi! Gamana garagali, karaa madarakaa, karaa madarakaa, karaa makiinan deemtuun bichaan bana ofirra gattaayi. Haasawni ishee Muusaa si jalan dabrin. Ni dhageeysaami? Ni dhageeysaniimi? Haasawni ishee Muusaa si jalan dabrin, bakkuma jirtu gattaayi. Afaan hin callisi, harka kee afaan hin qabi. Cal jettaniimi? Cal jettee? Cal jettee? Afaan kee qabi mee harkaan, dafi, dafi. Harkaan afaan kee qabin jee, cal jee okkasiinin si beekaa bar. Ustaniimi? Ustani? Mee takbiirtaa bakka takkaa gara sheeka keenyatiin isinii deebisa. Takbiir! Takbiir! Shanyiin Faaxumaa Nabii jirtu! Usaaboo, shanyii Faaxumaa Nabiiti isin. Shanyiin Faaxumaa Nabii jirtu! Ni dhageessaniimi? Shanyiin Faaxumaa Nabii gatteessi beek, mee shanyiin Faaxumaa Nabii gattaayi bakka jirtu. Dafi, dafi, shanyii Faaxumaa qabii malee ta Nabii gatteessu akka beeynutti. Dafi gattaayi gaa, dafi, dafi, dafi gatteessee mee takbiirtaa. Aboo, hara keessan kanaan laaftu akka meetti deebisi. Akkasuma gannaa taa'i. Tashee Muusaa tana isattiin sii deebisaa, qaamaa qalbiin bakka tana naa jiraadhaa, haa wal dhaggeeffannu. Warri as jalaa kun dhustanii ni dhageessanii? Ni dhageessanii mi? Callisa warri as jalaa kun. Maaliif dhaabbattan gaddaa bakka alaikum. Takkaa gattaa warri asii kun, daf, daf, gattaay, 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 gattaay. Sheemus gatteessan malee hin dubbatu jaa, gattaay. Figaa gandi gattaa jennaan gizuma takka isin altafa lafa naagaa gatteessanii mi? Gatteessanii warri dhaabbatu kun gattaay, warri caahaa jalaa gattaayi, bakka takkaa lafa ga'i. Allahu Akbar! Takbiir! Sagalee bakka takbaa takbiirtaa maqaa Rabbii ol fuudhime. Allahu Akbar! Takbiir! Amma calliftanii jirtan kuno. Calliftanii mi? Gara sheekatin isin deebisa. مرحبا، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkaan jee, akkaan jee, baga Rabbal Aalamiinaan nu gammachiise. Amma isin yuunivarsitii isin keessa jira. Jaami'aa tana jaami'aa abad Rabbi nuu haa godhu. Jaami'aa fanniin hundirraa baatu Rabbi nuu haa godhu. Ganda dirree xayyaaraa Rabbi isin haa tolchu. Ansaara fakkaattanii waan Rabbiin ansaaraa qabu Rabbi isinii haa kannu. Warra diin fi qabee ansaara Madiinaa fakkaattanii waan ansaarri qabu Rabbi isinii haa kannu. Muwaafaqaa isinii haa kannu. Walii isin haa galchu. Akkana yoggaan jummagaa wanni niin isinii dhaamuu barbaadu. Gandi keeysan biitti tuni maali araddaa maali? Dirreen xayyaaraa heey! Dirree xayyaaraa diin isinii haa ta'u. Isinit ta'e warra diin jabeeysu Rabbi isin haa godhu. Dila kana isinii masruufaa akkuma warra Madiina'aa sahaabaa fi qabde sanii warra gaa diin fi qabe Rabbiin ol isin haa qabu. Diiniin isin haa ol haa qabu. Diin isinii haa ta'u. Ka duniyaa qabu. Duniyaan isinii haa taatu. Ta diin qabdu. Wal tahiin isinii haa taatu. Wajji jireenyi isinii haa ta'u. Muwaafaqaan isinii haa taatu. Wanniniin isinii dhaamu. Warra biyyaa waniniin dhaamuuf maashaa Allah. Akka gaari jirtan waan gaarii harkaa qabdanii nama jala deemanii fi nama firraa eegan beekuudha qabna. Nama jala deemtan ni beeytanii. Nama jala deemtan ni beeytanii. Eenyu jala deemtan? Eenyu jala deemtan? Allahu akbar. Laal akkaan jee aakhiru zamaan, aakhiru zamaan namni hodduu ol dhabuu taa'a. Ulamaa gurguddoo jala deemuun nurraa barbaachisa. Ulamaa gurguddoo jala akka deemtaniin isiniin ja'a. Waan fira qajaan akka firraa eeydaniin isiniin ja'a. Wanni fira qajaan karaarraa nama jallifti. Wanni maqaa baafate maqaa baafannaan maqaa baafachuun bid'aadha. Waan maqaa baafate adaraa akka jalan deemneen isiniin ja'a. Warra biyyaatiin baanaa beek. Maaliif yoo jettan Rabbiin tokko tahaa ja'a malee, walin dhabinaa ja'a malee, islaaminaa irratti tokko tahaa ja'a malee, eega maqaa islaamaa nuu haqaa tan kitaaba irra jirtu gaafadhaa, san jala deemaan isinii dhaama. Eegasii ammoo barattoota keenya waan fira qajaan akka firraa eeydaniin isinii dhaama. Maalif wanni fira qajaan waan firqaa taateefi qabdi akka firraa eeydan. Ammaas wanni niin isinii dhaamu qilleensa irratti waa barsiisuun barbaachisaadha. Nama keenya fayyaduun barsiisuun barbaadamaa. Caalaan namaa jaalatamaan namaa eenyu jennaan anfa'u nnaasi linnaasiimi nama nama fayyadu jee. Wal fayyaduun keessan barbaachisaa. Qilleensa irrattis wal fayyaduun keessan barbaachisaa. Lafattis wal barsiisuun keessan barbaachisaa. Walaakin waa takkaan isinii dhaama. Maal taaseeta wanni niin isinii dhaamu? Namni wanni ilma namaa dagu, wanni barattoota keenya bakka ge'uu dhoorku, gufuun karaa nama deebiftu duniyaadha, imkaaniyyaata dhabuudha. Yoo Rabbiin isinii mijjeeyse, waan Rabbiin isinii mijjeeyseen gara bootaadhaan gorinaan ja'aa ni taha. Gara fuudhaan gorinaan ja'aa ni taha. Gara mana bitachuudhaan gorinaan ja'aa ni taha. Kitaaba bitadhaan ja'aa ni taha. Imaamu Nawawiin akka je waa hoddu lafa kaaye barmoota ilmiitii fi ilmii zamana kannan malee hin hirkatanii. Gargaarsa argatan malee ni tahanii. Gargaarsa argatan malee bakka ni gayanii. Gargaarsa oggu Rabbiin isinii kanne garamiin gortan? Kitaabaan bitattanii, sunanaan bitattanii, sahiiheyniin bitattanii. Gara diiniin gortanii, fuudharraa mayxanii, suuta fuutanii, fuuninii fi barmoonni wal hin qabuu ni beeytaniimi. Namni fuudha gore abadan booda kabiiruma ta'a. Ee ja'a. Ee hin soogidda dubbiitii eehuma ja'a. Namni fuudha gore booda kabiira ta'a. Sheekni yoo ganda dhufe ganda seenuu ni dhoorka. Kabiira akka hin taane ulamaa ta'uu feetani. Warra shari'aa ta'uu feetani. Warra riyaadiyyaa ta'uu feetani. Warra adabiyyaa ta'uu feetani. Warra aqliyyaa ta'uu feetani. Du'aa'iin isinii itti godha. Ballamatti seentani. Rabbiin shari'aa isinii haa kan. Ilma shari'aa isinii haa kan. Ilma riyaadiyyaa isinii haa kannu. Ilma adabiyyaa isinii haa kannu. Ilma aqliyyaa Rabbi isinii haa kannu. Qoma keessa gataateeysu. Ulamaa gurguddoo Rabbi isin haa godhu. Warra sheekootii jala qoree guuru Rabbi isin hin godhin. Warra sheekootii jibbu Rabbi isin hin godhin. Akkaan juu kana ni taatanii, dantaa duniyaatirraa diin jala gortanii, nirkattanii hoggu Rabbi isinii kanne fuudhattiin hin gortanii, bootaa magaalaa bitachuttiin hin gortanii, isinirraa dhuga'a halkan qaaxiraa ni dhiiftanii, fuudha qilleensaarraa ni dhiiftanii, ballama Rabbiiti. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii jiimee. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii jiika. Rabbi qomatti isinii haa naqu. Rabbi qomatti isinii haa naqu. Lammaffaa wanni niin isinii dhaamu. Isinii fi ulamaadhaaf wanni niin dhaamu eegaan lubbuu kiyyaa dhaame booda na dhageeysani ka dubbatu haa dubbatu ani isinummaan na dhageya. Gizee takka keessummaa takkaatu makiinaa keessummaan fidee dhufe sanin takbiirtan siqadhee isinit deebisa. Walla geenya! Takbiir! Oduu simbirtuu! Lafaan ka'inaa gaa hadaraa isiniif hin himu deema. Isiniif hin himaa akka lafaan kaane bakka jirtanirraa. Sheekha keenya Sheekh Usmaan Durrii Arra guyyaan guyyaa badhaasa barattoota isaa, asumaan barattoonni isaatis sheeyni keenya eega sartafikeeta nuu kenne badhaafamu qaba jechuudhan makiinaa isin gartan kana sheekha piraankii godhanii jiran. Takbiir! Karaa banaa, karaa banaa, karaa banaa, karaa banaa. Hin sossooyinaa bakka jirtan irraa. Mee takbiirtaa! Takbiir! If duuba gad deebi, gad deebi! Karaa bani akkanuma if duuba gad deebi. Makiinan as dhufu deemti bar. Makiinan dhuftee jirti. Dubartoonninis of duuba deebi. Sheekkanii fi darasoonni of duuba deebi. Makiinan sheeyni quban qabu piraankii godhamtee jirti. Mee takbiirtaa! Takbiir! Takbiir! Itti deebisi! Takbiir! Pop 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 pop. Karaa kana bani, karaa kana bani, makiinan dhuftee jirti. Karaa kana bani. Darasoonni sheekhaa sheekha piraankii godhanii makiinaa ajaa'ibaa! Makiinaa ajaa'ibaa bakka tana fidanii jiranii. Allahu Akbar! Karaa kana bani bakka asiin fidi asiin fidi asiin fidi jedhan. Gamanaan eegama asiin haa deemtu gamana qabi. Gamana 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 asiin gori jiin. Allahu Akbar! Eenyuti? Allahu Akbar! Hoodu dubbis Sheekh Usmaan gubbadha ijani. Gamana Allahu Akbar! Takbiir! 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 Gammaddanii! Gammaddanii! If duuba deebi'aa, if duuba deebi'aa, eega gammaddan. If duuba deebi'aa, gattaa. Makiinan kunoo dhuftee jirti. Namuu ni gartanii ifirra gattaa. Kabajamaa, galatoomaa, ifirra gattaa isiniin jenna. Warri dhaabbattan koree fi foolisii qaalii godha. Koree fi qaama nageenya. Allahu Akbar! Makiinaa Sheekh Jamaal Aliyyeetu shir godhaa fide. Allahu Akbar! Mee takbiirtaa Sheekh Jamaal Aliyyiin haa simadhaa. Takbiir! Takbiir! Aboo ni gammaddan, jazakumullahu khairan, baga gammaddan. Allahu Akbar! Gammaddaniimi! Gammaddanii! Mee warri gammadde harka mirgaa ol baasi bakka jirtu boo. Harka mirgaa ol qabi warri gammadde takbiirtaa. Sagalee takkaan Allahu Akbar! Takbiir! Walla geenya! Walla geenyaami! Afaanin caljaa ofirra gattaa. Qaalii koree godhaa. Qaalii qaama nageenyaa nuu godhaa. Qaalii koree godhaa. Lallabbii asii dabartamtu tana dhaggeeffadhaa. Ifirra gattaa isiniin jenna. Allahu Akbar! Ufirra gattaa. Haa walla geenyu. If duuba deebi'a, if duuba deebi'a. Aboo if duuba deebi'a, achi deebi, achi deebi. Walirraa if duuba deebi. Walin miidhinaa, ijoolleen miidhinaa, if keessa if duuba deebi'a. Galatooma, Allahu Akbar. Ni dhageessanii? Ni dhaga'amaami? Haa wal kabajnu, haa wal dhageenyu, if duuba haa deebinu gaa. If duuba deebi, if duuba, if duuba, if duuba. If duuba gad deebi, makiinan dhuftee jirti. Namuu yoo gattaa'e ni argaa, bakka jirtu gattaa'i. Gattaa'i bakka jirtu. Bakka jirtu gattaa'i. Ni dhageessaniimi? Mee takbiirtaa? Takbiir! Galatoomaa, makiinaa sheeka keenya Shee Usmaanii dhufte bakka jirtu namuu ijaan laaluudha qabdan, qaaman asin deeminaa. Shee Jamaal Aliyyiiti keessa seenee marii shir godhaa fideeme. Allahu Akbar! Takbiir! Shee Jamaal Aliyyi oluma jime adawwiinsaa Shee Jamaal Aliyyi aboo oluman jettani. Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa, Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa, Shee Jamaal Aliyyi adawwiinsaa, barattoonni sheeka keenya Sheekh Usmaan Durrii adawwiinsaanii, barattoonni sheeka keenya Sheekh Usmaan Durrii adawwiinsaanii sheeka gammachiisanii irraa gammanne. Mee warri dirree xayyaaraa adawwiinsaanii, warri dirree xayyaaraa oluma jihaboo leenjii takkittii tana qofan qabdan asii isin jala hafe akkana nama jalaa ni hafti. Hawaasni dirree xayyaaraa adawwiinsaanii, mee afoosha Shee Usmaan Durrii adawwiinsaanii. Takbiir! Maaddan araashii ta Shee Usmaan Durrii abbo oluman jettanii. Maaddan araashii ta Shee Usmaan Durrii, maaddan araashii ta Shee Usmaan Durrii adawwiinsaanii, adawwiinsaanii qaraatii takkittii tanan qabadhee waa hunda ni beekani, takkittii tana irraa argadheen jira. Allahu Akbar! Walla geenya, walla geenyaami. Shee Amiin Ibroo ni jaalattanii? Mee namni Shee Amiin Ibroo jaalattu harka mirgaa. Shee Amiin Ibroo ni jaalattaa? Shee Amiin Ibroo ni jaalattanii? Maal jettan? Ni jaalattanii? Ni jaalanna, Shee Amiin nu dhiyeessi warri jettan harka mirgaa. Mee warri Shee Amin jaalattu bakka takka harka mirgaa ol baasi. Ol qabi! Ni jaalattaami? Ni jaalattaa? Shee Usmaan asin fidaa? Maal jettan? Bakka jirtu gattaa egaa akkas taanan. Dafii gattaa bakka jirtu Shee Usmaan as baasi yoo jette. Bakkuma jirtu gattaa Shee Usmaan haa fidu. Shee Usmaan hin dhiyeessaami? Ifirra gattaa egaa mee gattaa warra as jirtan kun. Warrummaan as jirtan kun gattaa mee gattaa gattaa gattaa. Warri fuula kiyya duraa kun gattaa. Mee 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 Shee Usmaan Shee Amin as baasii jettaniimi. Gattaa egaa ifirra dafi ijoollee tiyya gattaa egaa. Barattoonni keenya gattaa ijarraa haa wal beeynu. Uf duba ol deebi'a warri asii kunis uf duba ol deebi. Ijarraa haa wal beeynu gattaa Shee Amin bakka tana as dhiyeessa. Sheekha nu dhiyeessi jettaniimi. Maal jettan? Aboon dhageeffannu. Mee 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 karaa bani hulaa bani hulaa bani hulaa bani. Bakka tana naa bani maal jettan? Allahu Akbar! Takbiir! Ustaaz Ibsaa Hassanii dhufe. Allahu Akbar! Abdurrahman Huseenis dhufee jira. Allahu Akbar! Ustaaz Najjaash Muhammad dhufee jira. Takbiir! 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 Aboo nama isin jaalattan hedduu bakka tanatti wal ga'e. Tokko tokkoon isinii dhiyeessaa gadi teessanii. Gatteessanii. Walla geenya. Warri gadii tanaa warri madaraka kana jala jirtan if duuba gad deebi'aa gattaa mee gattaa warri madaraka kana gubbaa jirtan. Eh? Assalaamu alaikum. Walla geenyaami. Salaamu alaikum. Warri madaraa kana gubbaa jirtan haa walla geenyu. Gattaa'ame. Ifirra gattaa'ame. Gattaa'i gattaa'i gattaa'i. Ka dhaabbatu kun gattaa'i. Gattaa'i. Haa gatteenyu mee isinumaanuu gattaatis. Gattaa'i akkan uummata kana achi argeetti dubbadhu gattaa'i. Salaamu alaikum. Karaa kana naa bani naa bani. Assalaamu alaikum. Mee gattaa'i ofirra gizee takka gizee takka. Takka takka naa dhiyeeffannu gattaa'i mee. Ofirra gannaa taa'i. Allahu Akbar. Walla geenya. Walla geenya. Ofirra gannaa taa'i. Ulamaa'in tunaa ol nuu kaatu. Walla geenyaami. Assalaamu alaikum. Ofirra gattaa'i mee ofirra gattaa'i ofirra gattaa'i. Warri kun gattaa'i qaalii horee qaalii qaama nageenyaa kana godhi. Gattaa'i gizee takka gattaa'i. Gattaa'i namni siin jechu jirru kun gattaa'i. Haa walla geenyu haa walla geeffannu. Allahu Akbar. Takbiir. Gizee takka madaraka kanatti nama madaraka haaraan ta'iniin isinii afeera gurraan haa wal dhageenyu. Najjaash dhufee jira. Mee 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 gizee takka Najjaash haa naa dhufu Najjaash naa dhiyeessi. Deemfiti deemfiti haa nama kana. Ustaaz Najjaash ni jaalattanii ni jaalattanii. Mee Ustaaz Najjaash bakka jirturra Ustaaz Najjaash Muhammad takbiir. Ustaaz Najjaash Ustaaz Najjaash sagantaan sii dheebottee jirti gamana fidi gamana fidi ganna harkisi Ustaaz Najjaash gara madrakaa gad fidi gannaa fidi. Allahu Akbar takbiir. Gannaa dabarsi gannaa dabarsi gannaa dabarsi. Ustaaz Najjaash ni jaalattaniimi ni jaalattaniimi haa isinii as ba'u cal jettanii eekkana boo kottu Ustaaz Najjaash cal jennee si dhageeffanna jedhanii gad deemu. Ustaaz Najjaash gara sagantaa afeeramtee jirta. Allahu Akbar! Takbiir! Sagalee takkaan haa wal dhageenyu, haa wal dhaggeeffannu, haa go'aa kana dhiifnu. Akkas malee haasawa ulamaa'ii, dhaamsa ulamaa'ii argatuu hin dandeenyu. Haa wal dhaggeeffannu galatooma. Ustaaz Najjaash gara sagantaadhaa. Gaddeem gaddeem. Gara sagantaa maaliif dida? Maal? Akkasi. Hayyee hayyee. Allahu Akbar! Takbiir! Walla geenyaami? Walla geenyaa? Gizee takka sheeyni keenya Shee Usmaanaa saalaamtaa isinin je'u Najjaash achi boodan itti deebi'e je'e Shee Usmaanuman isinii fida salaamtaa gammachuu fi jaalalaa haa isinin je'u. Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! Shee Usmaan naa fida. Shee Usmaan, Shee Usmaan, Shee Usmaan. Shee Usmaan fidi, Shee Usmaan fidi. Ee. Shee Usmaan Durrii ni jaalattanii? Shee Usmaan Durrii ni jaalattanii? Sagalee takkaan dhaggeeffattanii? Cal jettanii? Gara sheekaa isinii kenneetin jira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إيغا وعند درا أمة كينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mee horeenii fi xullaabni keenya namoota gurguddaa bakka kana nu keessa jira. Maqaa Rabbiitiin namni hundinuu bakka jirtan akkasuma gattaa. Sheeka keenya Sheek Muusaa haasa'utti jira. Joollee nu harkaan ta'ina. Shee Aadam Baallaa Shariika Shee Aadam Tuulaa. Shee Ahmad Watar. Shee Ahmad Tabroo ulamaa gurguddaa bakka kana jira. Wacii dhiisaa maqaa Rabbiitiin gattaa. Cal jaa darasa. Isinis achiin gattaa gattaa ichin. Achi deebi'aa shamarran hawwan. Gattaa Rabbi isin haa milkeessu. Amiin jaa sagalee takkaan. Harka kana godhi. Rabbi isin haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Aboo gadi taa'i, gadi taa'i ati kore. Taa'i atii siraa gad taa'i isin hundinuu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Ummata keenya dhaamsaan dabarfachuu barbaadaa mee taraa takka. Dhaamsaan dabarfachuu barbaade olomaadhaa fi hawaasa biyya tanaa hawaasa ummata islaamaa dabarfachuu barbaanna. Sheeka keenya Shee Amiin Ibrootii fi nama hedduu bakka kana jira. Isin warri nama ussisiiftan mataa keessanii usaa. Galata keessan jannatal firdoosi Rabbi isinii haa taasisu. Hunduma keessan galata keessan jannatal firdoosi Rabbi isinii haa taasisu. Awwanniniin isini dhaammachuu barbaadu. Awwanniniin isinitti dhaammadhu wacii dhiisi. Jechi kun si jalan dabarin. Bakkattii kana Rabbii keenya galatoonfanna jalqaba. Inni itti aanu lafa jaami'aa godhuudhaa karoorfannee jirru kana arra addunyaarraan jiraa boru jiraachuu dhabuun mala. Hawaasni ummata Islaamaa hundinuu Bakki kun bakka keeysani, miraaza Shee Usmaanii miti, miraaza ilmaan Shee Usmaanii miti, marti keeysanuu waan eegalattan bakkaan geetu. Akkana laalaa bakkattii kan ool. Namni hundi ka keeysaa ka alaa jaami'aadha bakkattiin kun majliisa qofaan. Rabbiin keenya haa galatoomu san booda. Mootummaa naan mootummaa waliigala ni galatoonfanna. Ammaas mootummaa naannoo Hararii Pirizdaantii keenyaan caasaa isaanii hunda galatoomaa galatoomaa jennaani jaarraan asiin dura dabare akkana hin turre. Muhaadaraa akkana argachuu hin turre isaaniinillee galatoomaa jechaa. Xullaabaa fi hawaasa keenya, imaamoottii keenya, ulamaa'iilee teenya, hunda keessan galata keessan jannatal firdowsii Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Baarakallaahu fiikum jazaakumullahu khayranii. Cal ja'aatii ulamaa'iilee nuu caqasa. Baga lafa teessan dhuftanii argat ijaan laaltan, baga fooqii teessan. Halaalarraa ummanni nu gargaaruu turees baga dhuftanii laaltan. Olomaa'ii keenya sheeka kiyya Sheek Bakrii Dikichaa nu duraa gartee dhukkuba bakka kanarraa nama hafuu miti. Isallee Rabbi nu haa aafiyyu. Hunda keeysanuu sheeka keenya Sheek Muusaa afaanii fuune. Ummanni usuu didan ja'aniitiin afaanii fuudhe. Aduus Rabbiin kunoo qilleensaan sharaallee nu dhoorke. Cali ja'aatii gara olomaatii deebina. Naa caqasaan isiniin ja'a, mee maal jettu? Mee warri Sheek Muusaa Su'aalaa ni caqabna jettu bichaan harka ol qabi. Ka eeyba barbaadu. Inni eeyba barbaadu harka ol qabi. Harka ol qabdee? Harka ol qabi mee. Ka abaarsa barbaadu jira? Haya, caliji. Usboo isin kore isinummaan usa. Hey hey, isin usaa, isin mataan keeysan. Warri lallabu jiru koreetan kadha kaaniin. Usaa matuma keeysaniin. Usaa isin koreen hin jiinaa jala ja'anii. Loonii mi namni boo isin taa'i bakka mukaa sanii gad. Taa'i gad. Taa'i bootii sachii gad. Gad taa'i, afaan Oromoon beeku. Rabbi isin haa milkeessu. Gara ishee Muusaa deebinaa, tokkoon keessan hafuura kan baaf. Sheek sheek gara ishee Muusaa. Allahu Akbar! Sheekh Muusatti ni deebisaa, sagantaa ni fixattaniimi. Hayyee, sheekh keenya Sheekh Muusa wajjin turtii gaarii. Hayyee, sirri Sheekh Jabir jiru. Hooda. Haasawaa haa jala fixatan. Narraa achi qabi haa qabi. Walla keenya! Haya, Sheekh Muusa dhufutti hin jira, naa obsaa jee ittin isinii deebisaa, salaamtaa dhumaa, dhaamsa dhumaa isini kennachuu deema, gurra qalbii qaa'uun akka sheekha wajjin jiraattaniin isiniin jaa. Salaamu alaikum. Hodha sheekh isin eegu jira. Sheekh sitti dhiisaa xumuradhaa. Hey hey, salaamun alaikum wa rahmatullah. Aboo baga gammanne, baga gammanne. Baga gammanne, baga gammanne. Dhageessanii saree bu'eessatti hin dhaabe. Amma kaan jee gizee gabaabaa malli gabaaba jedhanii, baga gammanne, kanu gammachiise hunda Rabbi haa gammachiisu. Sheekh Usmaan duratti haa bulu. Darasoota shaabiin bal'aan boodatti haa bulu. Wanni niin isinii dhaamu guututti, wanni niin isinii dhaamu, nuti ummata islaamaatiimi, nuti ummata Muhammadiimi tiimi, Rabbiin keenya tokkoomi, nabiin keenya tokkoomi, quraanni keenya tokkoomi, warra tokkoomi. Wanni niin gabaabsee isinii dhaamu, gaafa dureetiis jira ahlu sunna wal jamaa, warra firqaa firraa eeyna, firqaa feete haa taatu tan maqaa baafatte firraa eeyna. Akkami firraa eeguu? Qiyyaami kanarra gurguddaatii jira, jala yaatanii isinirraa dhugaa ballama Rabbiiti. Mee harki eeysa jira? Haaya, akkaan jee warra biyyaatii fi waan xiqqashoo takka dhaama. Wanni zaarii jaan takka ni jirti. Zaariin nama kafarsiifti. Zaariin kufrummaadha. Zaariin shirkiidha. An kunnoo isinii dhaame, namni zaarii godhu, kan godhuu wajji ka jiru, manni zaarii itti godhan kunnoo mana shirkiidhaati. Quba qabaadhaa, irraa fagaadhaa. Heey, marabbaa jettanii irraa fagaattanii ballama Rabbiiti. Mee harki keeysan? Ammaas akkaan ji'u, falfalli ni jira biyya tana, falfalli ni jira. Falfalli nama kabarsiisa. Falfallinii fi shirkiin tokkuma. Adaraa falfala hin godhinaa. Namni falfala godhu yoo jiraate dhageessanii kabiirri falfala godhu yoo jiraate mee harman nu as baasa. Ni jira? Hin jiru? Dhabama haa godhu jenna. Falfalaas dhabama haa godhu. Kabiira falfalaatis dhabama haa godhu. Yoo qajeele Rabbi ni qajeelcha. Yookiin karaarraa haa maysu. Isin biyya diini, biyya jaami'aa tanaati, biyya yuunivarsitii guddoo tanaati. Na dhageessanii falfala firraa eega, zaarii firraa eega, suufii firraa eega, shirkii firraa eega. Rabbii tokkicha qabadha. Sheekotii gurguddoo jala deema. Gizee gabaabaa malli gamaa ba'a. Dubbiilleen hamma xiqqaa namaa galuu irra wayya'a. Naa jiraadhaa jecha'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Dhaamsa Shee Muusaa irraa gammaddanii hedduu gabaabseemi akkasiimi. Mee takbiirtaadhaan simadhaa. Takbiir! Gammaddaniimi warri majlisa Shee Usmaan Durrii gammaddanii, warri dirree dayyaaraa gammaddanii, warri naannoo Hararii dhuftan hundi gammaddanii, warri bahaa seensaa dhuftan hundi gammaddanii. Allahu Akbar! Sagantaan odoo nama biraa tokkolleen simanne kallattiin Shee Amiin Ibroo barbaaddii ni jaalatta. Takbiir! Takbiirtaa Shee Amiin Ibroo fakkaattu irra deebii. Takbiir! Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibroo daa'ii alaa fi keessaa dhaamsa qalbii irratti nama hafu kan namaa dhaamu isan gara madarakaa isin yaamaa ni jaalattanii. Bakka jirtanii gattaa namni Shee Amiin jaalatu gattaa, warri madara kana jalaates dafi dafi dafi, bakkuma jirtuu gattaay, warri madaraka kanarraatis gattaay. Galatooma. Allahu Akbar! Takbiirtaa sagalee takkaan Shee Amiin simadhaame. Takbiir! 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 Shee Amiin gara madarakaa yaamu jirra. Maa karra dhaabbatta? Bani boo karaa bani bani. Achi deebi, atis achi deebi. Mee takbiirtaa! Itti deebisi! Itti deebisi! Ziyaari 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 chuma laal. Woo maal taate sa? Saboo Shee Amiin ziyaarteemi! Ziyaarteemi! Bakkuma jirtu qadjii caljii dhaggeeffadhu, dhaamsa qalbitti laal. Gassi dhaqu isheen isin dhaamaa. Calliftanii! Caljii cal jettan usaa gamanaanis caljii atummaanus ka dhaabbatu kun gara sheekaa si dabarseetin jira, afaanin usaa. Usaa isin. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, waa hunda dura Rabbii guyyaa har'aa kana haala bareedaa kanarratti hawaasa kabajamaa kanaa walin nu fide galanni Rabbi haa ga'u. Alhamdulillah. Guyyaan har'aa gadin isin buusa yoo adaban goone. Guyyaan har'aa guyyaa waciin dabarsaniimi, guyyaa jabaadha. Guyyaan har'aa guyyaa seenaan keessatti eegalamte. Lafti amma irra dhaabbannu tun majliisni sheekha keenya Sheekh Usmaan bakka xiqqoo takka ture. Yeroo hunda bakka san wayta dhufnu. Qalbiin nu rakkataa turte. Akka nama hafuura mana hafuuraa qabanii ukkaamsanii rakkoo akkasii san keeysa ture. Baga Rabbi rakkoo san keeysaa nu baase, mee alhamdulillah jaa. Sababaa tattaaffii adda addaatiin qaceelloo dhaggeeffadhu, waa si hima. Haasawaa fi seenaaf si hima. Guyyaa kanaa guyyaa seenaati. Tattaaffii yeroo dheeraa booda, tattaaffii isaanis taasisanii, hawaasni wajji taasise, mootummaan naannoo Harariidhaa dachii akkana fakkaatu, biyyuma abbaa fedhetti illee dachii akkana fakkaattu namni majliisaa kennu ni takkata. Har'a bakka tana argannee dachii tanarratti konferensiin akkana fakkaatu asirra wal geesse. Tuni seenaa duraatii, qaceellon naa qabadhu. Alhamdulillah, kennaa qofalleemi, hawaasni keenya tattaaffii godhee dachii tana gaafa dhufee qullaa isii arge, waan birootii miti, dallawuma itti naa jaaraa jeen. Ni jirtaami? Waan birootii dallawa qofa itti naa jaaraa jeen. Akka nama marxoo hin qabne dachiin tun qullaa jirti. Waan qullaa jiru namni ni kajeela. Shee Usmaan dallawuma qofa itti naa jaari jeen. Har'a manneen akkana fakkaatu humnuma hawaasa keenyatiin, tattaaffii hawaasa lafaa fi qilleensarra jiru ka adda addaatiin gamoon akkana fakkaattu dachii tanarratti eegalamtee gama xumuraa deemti. Inshaa Allah, Rabbiin dachii tana nuu kenne, Rabbiin ammallee waan kana irratti godhe akka inni fixee nu garsiisu shakkii takkallee irraan qabu, inshaa Allahu ta'ala. Hawaasni keenya, wanni xiqqoon nuti walitti finnu waan guddoo dalayti. Waan eegalame kana odoo nama tokkotti hin dabarsine harka keenyan akka xumurru isiniif dhaamuu barbaada. Guyyaan har'aa wanni hojjetame, qaceeloo dhaggeeffadhu. Ani haasawaami, seenaaf sitti himu jira. Wanni guyyaa har'aa eegalame, waraqaan ragaa sheekota Sheekh Usmaan irraa qubatan. Ani gizee garii na dhiba, Sheekh Usmaan kuni nama ofii bu'a. Sheekh Usmaan eessa jirta? Mee kootu. Ee miskiina, wallahi. Wallahi Rabbi barakaa sitti haa godhu. Sitti tufa wallahi. Rabbi umrii Sheekh Usmaan keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Maaltu na ajaa'ibe ni beeyta? Sheekh Usmaan ufiifuu darasaa fakkaatu. Sheekh Usmaan irraa darasaan qubatte yoggaa jaan odoon ijaan arguu baadhee nama nuu beek. Sheekha barakaa si haa godhu. Mee maashaa Allah jaa. Maashaa Allah. Tabaarakallah. Adurreen guyyaa Arafaa fidanii aanan wayii qiqqicanii fi gammadde. Kanin har'aan hagana dhuge gaafan torba bure addeenya fuuraafadhe jette jedhan. Gaafa umriin Shee Usmaan bakka amma sheekota kanaa geesse dachii roobni wal ga'e jechuudha bara. Mee maashaallaa ji. Tabaarakallaa ji. Umrii isaanii, majlisa isaanii keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Nama guyyaa tokko fuula isaanii taa'e Rabbi barakaan haa galchu. Aduu har'aa booda zurriyyatan ba'duhaa min ba'd, waan hortee Shee Usmaan irraa argamte hortee diinii fi duniyaaf itti haajaman Rabbi haa taasisu. Majlisa kana Rabbi barakaatti haa godhu. Jaarmaya eegalame kanaami jaami'aa bakka kana ijaaramtu Rabbi ijaan haa agarsiisu. Sheekha ta'e. Har'a guyyaa waraqaa ragaa kenninu, qajeello dhaggeeffadhu. Guyyaan har'a sheekkan amma dura qubatee jiru, ka amma immoo qaadhimamee jiru, ka amma qubachuudhaaf miilarra uf jiru. Ka amma duras qubatee barsiisaa jiru. Warra kana fuula keenya duratti waraqaa ragaa wayta kennan, har'a ilmiin bakka irraa baate fi bakka sheeyni irraa qara'ee fi aduu har'aa tana booda sheekha kotorbaandiin qeeballuu beek. Dirree majliisa Shee Usmaan kanarraa lallaba. Aduu har'aa tana booda biyya teenya keessa sheeyni kotorbaandii tokkollee nu dalaguu beek. Guyyaa sheekha bakka irraa qara'e beeyne har'a bu'ureeffame guyyaan. Namni tokko osoo Oromiyaa tana keessa bakka takka hin qubanne bakka inni irraa bahe beekamuu qaba. Nama hedduutu qubsiifnee nu afaan garagale. Aduu har'aa booda sheekha ati irraa qaraate yoo waraqaan finne bakka takka qubatuu as keessan kajeelin duuba. Ilmiin har'a bakka godhatte. Taarikaatu eegalame. Sheekkonni biyya tana jiru hundi waan har'a asitti hojjetame kana bal'isanii sheeyni sheekha tokko biraa bahee qubatuu deemu sheekha sanirraa waraqaa ragaati fi ijaazaa qabaatuu qabaatu. Asirraa eegalamee wal duukaa guyyaan akkana fakkaatu. Guyyaan namni qubatee jirus ka amma dura ragaan fudhatiin ka qubatuuf kararra jirus guyyaan akkanaa ka waraqaatti fudhatu baay'atuu qaba biyya tana keessa cufti sheekaa akkas godhuu qaba. Kuni waan jabaa waan cimaa jajjabeeffamuu qabu. Amaanaadha. Sheekkonni Shee Usmaan irraa baratan asirra dhaabbatanii waraqaa ragaa fuula keenya dura kennaniif. Ilmii qilleensarraan buusanii beeki. Namni.